Hawwii gaara duubaa asoosama kutaa jaaffaa. Barreessaa fi seenessaan Ayyalaa Ejeree. Hawwii gaara duubaa. Jaalatamtoota hordoftoota keenya akkam jirtu? Nageenyi badhaadhaa? Torban darbe seenessa asoosama kitaaba Hawwii gaara duubaa jedhurraa qindaa'e kutaa 5ffaa isinii dhiyeessinee turre. Kutaa san keessatti gannoo baatii maatii biraa baatee ol deebi'uu dhabuu, kutaa irriibaa ishii keessaayis dhabamuu, uffannii fi kopheewwan ishiis kutaa ishii keessaa akka hin jirre hubatamuu, baatii gannaa fi milkoo waaqoo ofumaafuu wal shakkuudhaan walii galuu dadhabuu, maatiin gannoo baatii fi ollaan dhabamuu gannootiin jeeqamuu, abbaan baatii mucayyoo baddeerra waa'ee tokkicha isaaniitiif baay'ee yaadda'uu isin dhageessisnee turre. Gannoo baatii boolla kam lixxe laata? Manaa baatee fagaattee deemte moo ollumaa argamti laata? Seenessa kutaa 6ffaa kana keessaa xiinxalla. Hanga xumuraatti nu faana bu'aa, nu dhaggeeffadhaa. Gannoo faanti akkuma magaalaa Hawaasaa gahanii bakka dukkanaa bosona rukkaa magaalaa daangaa jiru tokkotti Aysuuzuu namoota baay'ee feetee dhaabbattu takka biraan gahanii akka yaabbatan ajajaniin. Gannoon akka nama qaccee teephatiin garafameetti rifaatuun sur jettee walitti butamtee gogdee hafte. Sa'aatiin galgala keessaa 3 ta'eera. Gannoon akka ganama irriibaa kaateen jirti. Midhaan bishaan afaan ishii hin seenne. Muudaan magaalaa Hawaasatti nyaattan jechaanii ture. Akka magaalatti bu'anii waan nyaanne namni nu arga jedhee waan sodaateef osoo konkolaataa keessaa hin bu'in magaalaa Hawaasaa gahan. Gannoon baay'ee beeloftee jirti. Beelarrallee dheebuun baay'ee itti cimeera. Akka beela'ee waa haa nyaannu hin jenne namni beektu biran jiru. Ofii bitattee nyaachuuf saantima beesellee harkaan qabdu. Moobaayiluma ishiillee akka hin gurguranne yaadannoo aabbee kiyyaa jettee okota jalaayyuu hin baafattu. Namoonni konkolaatarra jiran wal dhidhiitu, walirra jaajju. Bakki gadi taa'an hin jiru. Gannoon ani konkolaataa kanaan hin deemu jettee of duubatti deebitee dhaabbatte. Wuci የት አባሽ ልትሄጂ ነው? ውጪ ምን ፈልገሽ ነው? jedheen namni ulee jinfuu qabu harkaa qabu tokko. Deemi asii, ijji keessa haa baatu. Situ beekaa? Hin ba'u. Deemi kan baratte sodaachisi. Jettee sagalee aariidhaan guutamte takkaan hamma dandeessu ol fuutee iyyitee itti dubbatte. Maal taate intalaa? Maal ta'uu barbaadde? jedheen gurbaan rifeensi mataasaa mammaramaa fi surree jilbarraa cicciramaa uffate tokko itti deemaa. Gannoon deebiin kennineef miilaa kaaftee hanga rifeensa mataatti ija qalbii qabduun ilaalte. Gara biyya kiyyaa deebi'uun barbaada jetteen ija isaa keessa ilaalaa. Dhugaa jettaa? Eessaa dhufte quuftuun tuni? Deemii kodi konkolaataa. Amallee akkasii osoo mana keetiin bahisi hafe jedheen itti caraane. Hin koru, ati immoo maali? Kashlabbee wayii jettee osoo ishiin hin xumurin
Gurbichi ija isaa diddiimaa barbadaa bule fakkaatu san ola ishii keessaa gadi yaasee itti babaasaa utaalee bira gahee kaballaa gurratti cufe. Na tobadeen tala baatii gannaa hoo dhukaatillee jette gannoon dhagaa tasuma lafatti argite gadi jettee buttee ol jettee itti gadhiifte. Sagalee ha jedhu qofatu dhagahame. Gurbicha battalumatti dhiigni adda walakkaadhaa osoo addaan hin citin burquu jalqabe. Gurbichi dhagaadhaan rukutamee dhiigni isaa dhaabbachuu dide. Kan addarraa burqee funyaan irraan gadi qajeelee lafatti harca'uu jalqabe. Gurbichis bakka tokko dhaabbachuu dadhabee of duubatti deddeemee jorgaa jedhee duubatti kufee lafarra diriiree ciise. Battalumatti dargaggoonni harsammeeyyiin wayii lama gannoo qabanii akkuma nama qanqalloo tumaalessa re'ee sukkuumutti butuchanii Aysuuzuu irratti ol darbanii imalicha itti fufan. Gurbichi rukutamee deeggarsa hiriyyaa tokkootiin kilinika dhaqee yaalii duraa argatee bayyanannaan Shooramoo Goodee barbaadee bira dhaqe. Isaan muudaa lulee waliin taa'anii wuskii komokkomu turan. Shooramoon gurbaa mataa irratti balasee adii maxxanfatee dhufe arginaan nahee harka lamaaniin mataa qabatee bakka taa'u utaalee Galaanoo yaa Galaanoo maali kun maal taate maaltu dhalate jedhee miira rifaatuu hamaan irraa mul'atuun caccaraanee dubbatee gurbaa addi buruqee dhufe san gaafate. Shooramoo Goodee rifaatuun wayita mucaa mataa faashaa adiidhaan hidhatee dhufe argee rifate suni irraa galuu dide. Akkuma gurbaa san argeen kan inni yaade ijoolleen doolaara miliyoonaan lakkaa'amu isarraan dhangalaasuuf Aysuuzuutti fe'aman sun waan konkolaataan garagaleenii dhumanitti fakkaate. Erga gurbaan waan ta'e itti himees dafee amanuu hin dandeenye. Qaamni isaa ni hollata. Doolaarri dursaan nyaates yaaddoo cimaa itti ta'eera. Kan akkanatti si buruqse kun kamin ofi jedhee gaafate muudaa lulee. Maraattuu ati fiddee dhufte takka ka jedheen ijatti babaasee gurbichi buruqe suni. Sila gannoo mootame jedhe muudaan rifatee. Ganni hamaan isiirratti haa bu'u. Isi makaa'ee gannoo jedhamti. Jinniin tun akka nama maraatee taatee bari. Ani takka nama jinnii akkanaa argeen beeku. Tuni achumallee deemtee waan hojjettee bu'aa buuftu natti hin fakkaatu. Tuni dhugaa Rabbii nama harkatti duuti. Torban booda as deebitii eegi jedhe gurbaan irree gannoo dhandhamee dhufe suni. Amma akkam gootarree akkam taate jedhee gaafateen muudaan miira wal makaa tokkoon sardamaa. Fuula isaarrallee dafqi shif jedhee calaqqisuu jalqabeera. Gatii ishii kennanii fi akka ishiin lammata ol jettee nama laalle godhanii Aysuuzuu irratti ol darbanii deemaniin jinniin tun jedheen deebii gurbaa buruqeeti. Yeroo deebii kana kennu fuulli isaa miira keessoo isaa jiru ifatti mul'isa. Anatu bade muudaa lulee maqaan kiyya baden jettuure eessatti hangala ganda sanitti galuun hin jiru ka. Intalli abbaatti baate abbaan ishii baatii gannaa waa dhageenyaan qeerrensa dhaltii fakkaata. Koreet namarraan bu'a. Duraanuu hanga mucayyoon achi geessee waa ergituufitti naannoo sanitti mul'adhu jedheen itti seene. Amma inumaa tumamtee balaatu bu'a ka.
Uff! Yaa Rabbii! jedhe muudaan miira baay'ee dhiphateen. Sodaan muudaa miira shooramoo keessattis sodaa uumuu jalqabe. Kaamma ni deemnaasi. Maal sodaattee nama sodaachiftaa? Ergatti seentee gadhaa'uun maal godha? Nu yaa amma jedhee itti caraanee itti dudubbachaa hoteela sanii bahanii qajeelan. Abbaan gannoo baatii gannaa faantii manatti deebi'anii qaaman mana haa bulan malee miirri isaanii hin dadhabne, irreebnis ijatti dhufuu hin dandeenye. Bariisaa san ganamaan ka'ee oddoo keessa asiif achi deddeemee dallaa jala barbaade hin jirtu. Bada takkittiitiyya turcimtuu turtee har'a maalumatu si mo'ate laata? jedhee ofumaan haasa'uu jalqabe. Aabbeen gannoo baatii gannaa keessa yoo butamtee jiraatte maanguddoota barraaqaan gara isaanii dhufan yoo jiraatan dafee eenyummaa isaanii beekuuf ture. Inuma deddeema. Kallattii garaa garaatti ija isaa ergaa. Homtuun jiru. Ni aara. Ni yaadda'a. Ni gadda. Waa meeqatu sammuu isaatti dhufa. Yeroon guyya'aa deeme. Diida hunda arguu jalqabe. Homtuun jiru. Waanii wallaalee gara dawoo muka goraa tokkootti maxxanee ofirra taa'e. Halkanis ijji isaa irriibaan waan waliin arginiif mukuma sanitti hirkatee muge. Hirriibni inni keessa ture kan addaati. Ni abjoote. Waa'ee gannoo. Takkittiin isaa gannoon osoo butamtee deemtuu namootaan wal lolaa dargaggeessi itti timanii dirqisiisanii akka hin iyyine afaan ukkaamsanii yoo fardarra godhanii fiiganiin itti mul'ata. Osuma wal harkisaa wal daddarbaa takka takka gannoo kabalaa gannoonis kan fardarratti qabe ofirratti rukutaa deemanuu gannoon tasuma nama fardarratti qabee deemaa jiru harkaa baatee fardarraa yoo kuftu itti mul'atee rifaatuudhaan dammaqee ka'e. Aabbeen gannoo naannoo isaa mimil'ate. Homtuun jiru. Bakki abjuun keessa turee fi bakki amma jiru garaa gara itti ta'e. Yaa Rabbi maalan si godha? Abjuu akkamiin natti agarsiifte? Yaa takkittiitiyya maal sii ta'u ree? Bakka ati jirtu wallaale. Silaa waanan godhanatu beeka. jedhee akka nama dhaadatuu ta'aa hidhii ciniinnachaa dubbate. Qaamni isaa hundi ni hollata. Osuma baatii gannaa haala kanaan dhiphatu abbaan isaa gannaa waarii bullukkoo adii kuula diimaa fi gurraachaa ofiin maranii dallaa jala yoo marsan arge. Isaanis akkuma isaa dallaa jala waan barbaadan fakkaatu. Osuma kophaa gumgumaa deemanuu gara bakka tokkichi isaanii baatii gannaa jirutti dhiyaatanii wal argan. Gannoon faatii konkolaataa fe'aa Isuuzutti akkuma meeshaatti fe'amanii gara ishiinis ta'ee ijoolleen biraa hin beeknetti qajeelaniiru. Isuuzuun sharaa gurraacha ibiluu tokkoon golgameera. Yeroon halkani kan duraan jedhan magaalaa hawaasaa keessan gara Mooyyalee geessanii achiin gara Suudaanii akka deemaniif dudubbachaa turan. Kuni tooftaadhaaf ture. Isuuzuun suni erga ijoollee hundaa dugdarratti naqattee saamsamteen booda ofirra garagaltee gara kallattii magaalaa Shaashamannee, Nageellee Arsii fi Baatuutti shararuu jalqabde.
magaalaa Baatuu keessa geenyan gara harka bitaatti maqxee gara magaalaa Buttaajiraatti qajeelte. Buttaajiraa keessas qaxxaamurtee gara Walisootti, achiin gara Finfinneetti deebi'ee osoo Finfinnee handhuura hin gahin daangadhaan gara harka bitaatti maqanii karaa Tulluu Kooraa geessu qabatanii karaa Salaalee qajeelan. Magaalota hedduu keessa dabranii gammoojjii Sulula Abbayaatti gadi bu'an. Haalli Ayisuuzuun haaraan suni ittiin deemtu deemsaa miti, waan qilleensarra barriftu fakkaatti. Osoo konkolaachisaan suni muuxannoo yeroo dheeraa halkan konkolaachisuu qabaachuu baatee bakka meeqatti daaraa ta'an ture. Konkolaataan suni karaa asfaaltirra deemtus yeroo tokko tokko ol utaaltee samii geessee waan gad deebitu fakkaatti. Garuu Waaqayyoon isaan baaseera. Ammas ittuma fufanii shararaa jiru. Konkolaachisaan sharaa gubbaan akka ni kamnetti waan saamsaniif namni ni kufa jedhee innoollee hin shakku. Yeroo konkolaachisuus kan fe'ee deemu dhala namaatii miti, waan cilee fe'ee deemu ittiin fakkaanne ture. Wayita biraa yeroo cilee guutee fe'ee deemu cileen ni caccaba jedhee of eeggannoon deema ture. Har'a garuu dhalli namaa hanga cilee itti ga'uu didanii akka ambulaansii lubbuu namaa du'a jalaa baraaruuf ariifattuutti waan qilleensarra balali'u fakkaata. Namoonni fe'amanii deeman ni iyyu, ni wacu, waan adda addaa jedhu. Kun ni dhaadata, kun ni kadhatu. Abboo Rabbii jedhi dhumne, abboo Rabbii jedhii suuta deemi. Nama feetee bar, namarraa dhalattee miti atis. Haadhan qabdu, abbaan qabdu, obboleessaaf obboleettiin qabdu. Maaloo dhumne, maaloo caccabne. Eebataana. Maaloo sharaa kana nurraa hiikaa ukkaamamne. Adaraa Rabbii dhumnee nurraa bani. Hafuurri addaan nu citee bar. Maaloo suuta jedhi. Raajidha. Konkolaachisichi kana hunda osuma dhagahuu dhaadhessaa tokkoo fi gargaaraa isaa waliin jimaa qama'aa lallaafaa irratti unachaa walitti kolfaa of duratti saffisa daangaa hin qabneen deema. Sagaleen ijoollee waccuu sharaa san keessaa bahee alatti hanga sunda hin dhaga'amu. Lafti halkani, karaan dheeradha. Osoo lafti hin bari'in bakka dabruu qabantu jira. Sa'aatiin baratame dabarraan qabamuu danda'u. Kanaaf jecha saffisaa fi ariitii baratameen deemuun isaaniif barbaachisaadha. Hordoftoota FM 96.3 seenessaa soosama kitaaba Hawwii Gaara Duubaa jedhurraa qindaa'e kutaa 6ffaa isinii dhiyeessine. Kutaa kana keessatti gannoo baatii bilbila iyyite qabattee maatii biraa baatee jirti. Muudaa Luleetu bilbileef dafii dallaa jalatti kottu jedheen uffata dursitee qopheeffattee butattee dallaa jala dabartee konkolaataa baargamoo jala dhaabbatu takka seenteetti. Muudaa Lulee ijoollee sossobee sossobsiisee manaa yaase. Hawaasaan ga'ee faddaaltota biraatti dabarsee kennee ofii biraa dhabameera. Muudaa Lulee fi Shooramoo Goodee hoteela bakka dhokataa jiru tokkotti wal arganiiru. Muudaan waa'een gannoo baatii dhibbisee Shooramoon isaan yoona tulluu meeqa qaari'anii fagaataniiru jennaaniin rifatee nan deemaa herreega koo naa kenni jedhee gaaffii dhiyeesseef. Shooramoon har'a faddaaltota biroorra situ caalee nyaadhuu dhugii bashannanii suuta jettee deemtaa jedhee dideen
maatiin gannoo fi firaaf ollaan isaanii barbaachaan dhama'aa jiru. Ollaan bool'aa mukkeen isaan hin hafne. Iyyaasuu asiin baatee achiin buutee jedhu garuu namuma tokkorraallee argachuu hin dandeenye. Seenaan kun walxaxaa laphee namaa rarraasaa deemaa jira. Carraan maatii gannoo fi gannoolee maal ta'inna laata? Torban kutaa torbaffaa keessatti itti deebina. Kan har'aatiif hanga xumuraa qophii keenyaatti nu faana turtanii nu dhaggeeffachuu keessaniif ulfaadhaa. Yaada yoo qabaattan nu biraan ga'uu ni dandeessu. Amma torban seenessa kutaa torbaffaa qabannee qilleensarraan walitti deebinutti kan yaaddan haa milkaa'u, kan nyaattan haa si'aa'u, nagaan nuuf tura.